Unda kesanu makaa gooftaa fi fayyisaa keenya Yesuus Kiristoosiin yoo yaa jedhe nagasin gaafadhaa kam jirtan? Guddinni yookiin jireenyi fooyya'aa deemu hundumtuu yeroo barbaada. Yeroo keessan waan isin guddisuu danda'u irratti dabarsa. Tokko jedhanii lama jedhu jedhamiti Oromoon tokko otoo hin jedhin sagal kan jedhu raacha qofa. Tarkaanfinnuu biyya lafaa keessatti tarkaanfannu yeroo hundumaa lafa wal qixxaataarra miti. Kufuunis, ka'uunis, dadhabuunis, dhaabachuunis jira. Kanaafuu maal rakkinni jira? Deemi, gali, rafi, bashannani, taa'i, nyaadhu, dhugi. Don't care. Maaf kamisni kan bira jira kaa? Don't worry. Maaliif ituu isaan arganii of najjeesu? Hin dhowwuun ta'a. Dandeettii kee adda baase. Waaqayyo fedhii sii kenneeraa eeyyen. Dandeettii sii kenneeraa eeyyen. Kan sirraa eegamu adda baaste fiiguudha. Garuu ba'ee deemuun qobaatti foxxoquun du'as qaba. Waanta tokko nu godhu persentii 99 otoo qabnu waan tokko nu goone yookaan immoo waan ilaalcha keenyaan adda addummaa qabnu persentii tokko sana faarsaa lallabaa olla. Noo kana ta'uun qabu. Baay'een keenyan faarsinaa nama kana. Karaan irra deeme garuu deemuun barbaanna. Kanaaf namootni nuun akka ijaarcha keenya dura kaa'anii ilaallu baay'een bu'aa ba'ii baay'ee keessa darbanii achi ga'an karaa isaan deeman deemuuf murteeffachuun iddoo isaan ga'an ga'uuf nu gargaara. Wal nyaachuurra waan nuuf kennama sana baasnee nyaachuu wal. Waan guddaa barbaadamti. Yaada guddaa garuu hin barbaada. Namni dogoggora namaarraa hin baranne dogoggora sana deebi'ee akka dogoggoruuf itti faradameera jedhama. Haala dhukkubaa kam keessa yoo jiraatan inni fayyisaadha isatti amana inni seexanni jedhe hin ta'u inni kiristoos jedhe immoo hin ta'u. Gorsaan gorsaa caalu waaqayyoo jaa ta'e galatoomi.